Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jira jirtu daawwattoota magaalaa TikTok sinin jedha. Obboleettiin tiyyatuun himee tan rifeensaa yaa'uu yookaan ciccitu naaf himii, obboleettii tiyya qaalii jettee. Obboleettii tiyya, hedduu galatoomii gaafii kan keetii fi rifeensa yaa'uu jedhi, rifeensa ciccituu, rifeensa bahuu didee, rifeensa agarteetiin iyyuu keemikaalii caccabsee, parmii dibattanii isanirraa dhumatee, akkasuma shaampoleen garagaraa isanirraa fixxee, akkasuma bishaan isanirraa fixanii, akkasuma ammootiin iyyuu yeroo ilmoo hoosistan isinirraa ciccitee dhumatee, wanti rifeensa kanaaf agartee furmaata sanii qabadhee dhufeetiin jira. Kunoo wanni sanii fidee dhufee jiru talbaadha. Akkuma isin argaa jirtan kunoo talbaadha, kana fakkaata. Dura dursuu akkaataa itti tolfattan isiniif hima, san booda isiniif ibsa. Tokkoffaa, talbaa maankaa 2 erga distii naqxanii booda bishaan leetira takkaa itti naqxanii, san booda hin danfistanii. Erga danfistanii booda carqii agartee neettii waan akkana akkanaa kanaan, waan akkanaatiin hin cuunfattanii isiniin jedha. San booda talbaa keessan harkaa yookaan maashiniin dhoofsistanii, dhooftanii haganni addaatee agartee akka keekii ta'uu akkana yoo inni ta'e, fuutanii mataa keessan bakka afuritti adda baastanii itti dibdanii. Wanni kun hedduu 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 bareedaadha. Akka kijibni keessa hin jirre mana keessan keessa fayyadamaati ilaalaa isiniin jedha. Dhugaa isinitti hima, torbaan keessatti yoo gadi xiqqaatime si'a 2 bichaa fayyadamaa laalaa. San booda ammoo tiniyyuu rifeensa keessa lawxii isaa, jijjiirama isaa hin agartanii isiniin jedha. Obboleeyyan tiyya qaalii, wanni kun waan akkaan dansaati. Rifeensa si keessan kan irraa isa rakkisee, ka bahuu didee, rifeensa dheerachuu didee, akkasuma rifeensa agartee foroforiin irraa baduu didee isiniin jedha. Yeroo dibattanitti ammoo waan isan godhuu qabdan, mataa keessan qajeelatti agartee bakka afurii adda baastanii riguu qabdan. Keessa isaa qajeelatti akka inni agartee gogaa keessan seenuuf, agartee akka inni skinii kan keessan kana keessa gad seenuuf riguu qabdanii. Rigdanii massage massage ittiin gootanii, san booda peestaalan agartee xiqillilli gootanii, xaqallaltanii, koofiyaa wayitti kaa'attan, guyyaa guutuu ittiin ooltan. Guyyaa guutuu waan takka isan nyaatu isan nyanyaataa, waan isan nyaatuuf yoo forforii qabaatan isan nyanyaataa, sanumaaf malee waan takka isan hin godhu. San booda gizee dhixxanillee faayixanii, agartee qajeelatti faayixanii faayixanii firaa dhixxan. San booda gizee dhixxanii raabata, waan takka ittiin dibinaa, rifeensa diqisho hagani qorru eegaa. San booda hoo mataa keessan agartee waan agartee mataa keessan akka hin caccabne godhu ka dhibii itti fayyadamtanii, bishaan wahiiti jira, sanillee isanii tolcha insha Allah. Bishaan san itti gootanii mataa keessan ammallee guyyaa 2f hiitanii dhiistan, peestaala irraan bastan, guyyaa 2f peestaala martanii akkasi dhiistan. San booda rifeensi keessan insha Allah biiznillaahi ilkariim guyyaa irraa dheerata sanii dhufa. Ka bishaanii sanillee viidiyoo itti aantu sanii dhufa insha Allah yoo Rabbi jedhe. Ammaaf kana mokkoraa, torbaan keessa gizee 2 dibadhaa isin jedha. Obboleeyyan kee qaalii, wanni kun hedduu bareedaadha. Ka kijibi keessan jirre, ka agartee wanni takka wanni hin jenne, ammoo rifeensa keessan wanni balleessu shaampoo san ifirraa laalaa isin jedha. Ummata kiyya qaaliif kabajamuuf jaalatama, nagaa hannaa oolaa. Like gochuun dagatinaa, follow gochuun. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jira jirtu daawwattoota magaalaa TikTok saniin jecha, ammas part two isaa sanii fidee dhufeetiin jira. Akka rifeensaa inni lammaffaadhaa kan isanii fidee waan akkaan bareedaa, kan rifeensa keessan dheeressu, kan rifeensa luuccaa agartee akka malee laaffataa agartee keessan qabne baay'isu, akkasuma ammoo iyyuu rifeensa agartee akka malee caccabu, rifeensa yaa'u, rifeensa hin baane baasuudha kan isanii fidee dhufee. Wanni kun waan kijibaatii miti, agartee waan dhugaan fi kiyyaaf fayyadamee argeen isinii fidee dhufee jira. Waan isan gootan agartee waan wahii eegaltanii hin dhiisinaa. Dura dursa waan isanii dhaamu, inni lammaffaa ammoo waan isanii dhaamu kan na dhageeffadha. Naanaan beektanii, namni naanaa hin beekne hin jirtan jedhee hin yaadu. Naanaa yookaan miit jettanii yoo isan gaafattan hin dhabdanii. Naanaa fi rosemary yookaan baala xibsii moo maali jedhan Itoophiyaa, afaan Oromootiin hin beeku isa sanii, zanjabiila, qurunfudii, waan kana maraa waliin naqxanii ibiddarra keettanii danfistan. Bishaan isaa daffitti gootanii qajeela danfistan, booda waan akkanaatiin naqattan. Hin agartanii miti, haayilaandii akkanaa kana naqxanii rifeensa keessan akkanatti itti godhattan. Laala, asna jira, qajeelan na laala. Rifeensa keessan akkanatti erga itti gootanii booda irraan dhiixxan. Rifeensa keessan akkasitti itti gootan, guyyarraa agartee warri keessattuu mataan asii achi malaaxa hefaan, agartee mataa malaaxa, guyyarraa itti gootan. Rifeensa keessan guyyumarraa itti dibdanii, itti dibdanii agartee irraa hin dhiixan, irraan dhiixan. Torbaanii gizee takka, gizee agartee talbaa dibattanii irraa baatanii, guyyaa 2 torbaanii yoo rifeensa ka dhiqattan taate, gizee dhiqattan sanii itti dibaa. Gisan itti dibaa, peestaalii keessan qaxxi godhaa itti mara. Yoon diqishu taa'anii peestaalii like sa'a 2 takka kana taa'een irraa baasa, qilleensa fudhachiisa, haa qorru rifeensi keessan. San booda qibaatii keessan gixxim godhaatti naqaa, rifeensa keessan qibaatii itti diba. Ganamarraa waan kana itti diba, mataa keessan itti diba, massage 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 godha. San booda wallaahi rabbittiin isinii kakadha, yoo isa rifeensa keessan lawxii isaa agartanii dhuftanii, "Wayi rifeensi kiyya naa dheeratee, galatoomii," isan hin jedhin. Na agartan hundi keessaniyyuu dhuguma Rabbii fayyadamee argee, daa'ima kiyyallee agartee as bira mataan isaa salamiin irraa akkanaa wanni qabaa jette. Daa'ima inni haa ta'u garuu innuma laala, irruma laala jedheetiin dibee fi alhamdulillah, wallahi silaa sanitti argisiisa. Laal, kana maraa guutee miila kana rifeensi isaa, maasha Allah, hedduu takka bareedaadha. Fayyadamaa isiniin jedha, ummata kiyya qaalii. Akkas isiniin jedha. Warri fayyadamtan ammoo agartee koomentii jala naa kaaha. Fayyadam hin dhiisina, abadan hin dhiisina. Mee ji'uma takka walitti dhaabaati dibadha, baatii takka callaa walitti dhaabaa dibadha, jijjiirama isaan agartanii ishii. Innaa koomentii kee jala naa kaaha babbareedaa isaa agartee isaan fayyade, isan hin fayyadne naa hima ishii. Hin sodaatin, abshiru. Kaachira gadafa immoo like gochuu hin dagatinaa, please. Viidiyoo kan aanillee waan an dalaguuf agartee akka isan wal gargaaruuf, isan na gargaartan, an isan gargaara, wal gargaara jecha waan taateef, viidiyoo gizee laaltanii irraa batan agartee namni kabajaa walii walii ibsuuf agartee like manaa godhaa, follow manaa godhaa sanii jedha. Uummata kiyya qaalii san jaaladha, nagaa hannaa oola.